waaqayyo saa yeroo gabaabaa kana keessatti illee nuti dubbachuu danda'uuf immoo galanii fulfinni haa ta'u maqaan waaqayyo haa eebbifamu akka dhaabannee jirrutti walii wajjiniin waaqeffannaa keenya itti fufna. Galanni waaqayyo ta'u waaqayyo maqaan isaa kan eebbifame ta'u gooftaa keenyatti guddaa gammannaa waaqayyo guddaa galateeffanna nuti keenya fuula kadhataa keessa taanee harka keenya gara abbaa keenyaatti ol qabne fira namaan gannee kan namaan dabalne jennee waaqayyo keenya ulfina laannaaf maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u. Hallelujah. Galanni siifaa ta'u yaa Waaqayyo. Ulfinni siifaa ta'u yaa Waaqayyo. Hallelujah.
musigalateef fanna ulfina siif laanna gidduu keenya waan jirtuuf maqaan kee eebbifamu ilaahay guddaa waan jirtuuf maqaan kee eebbifamu nagaa fiduudhaan waan jirtuuf maqaan kee eebbifamu fayyinaan gidduu keenya waan jirtuuf maqaan kee eebbifamu iddoo kanatti moo'i iddoo kanatti ol jedhi yaa Waaqayyo yaa Gooftaa waaqeffannaa keenyaan inni mormu hojii diiyaabiloos hojiin seexanaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutamee ta'u qilleensa kanarraa kan deeme ta'u lafa kanarraa kan deeme ta'u barcummi kun isaan baati maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qilleensa keenya dabarsinee sitti laanna lafa keenya dabarsinee sitti laanna Yesuus maqaan kee guddaadha maqaan kee guddaadha Yesuus diinni si dura dhaabatu Yesuus dhukkubi si dura dhaabatu Yesuus Yesuus maqaan kee dinqiidha maqaan kee dhukkuba fayyisa maqaan kee dinqiidha Yesuus hojii diinaa diiga maree diinaa diiga maree diinaa diiga haleluuyaa rasabaga haleluuyaa sabi Waaqayyoo kan kutuudhaaf lideedhaan Waaqayyoo galateeffata haleluuyaa gadda balaanimaa dinnee faarfanna haleluuyaa meeqaa guruu keessa guddaa Waaqayyoo dhaggeeffannaa haleluuyaa
si malee